mariidhaa jechuudha. Marii kaanaaf discussionii jechuudha. Wal mari'achuu dubbatti suuraan tuni suuraa Makkaati immoo isiin beekamtuudha. Bismillahir Rahmanir Rahim jenneeti qaraana. Haamiim Ayn Siin Qaaf. Qubee shanta rabbiin eegaleeni walumarratti haga xoofnu magaa. Haamiim jechuun asitti hin dhaabnu ummatuni. Ayn Siin Qaaf walirratti haasa'uu qabna. Qubee shan tan rabbiin eegaleeni qubee shanan tana waan itti fedhe rabbumaa beekaa. Hiikaa isiidhaa rabbi malee namni beeku hin jiru. Kun iccitii rabbiin quraana keessa kaayyatee qabuudha magaa. Kazaalika akkasumatti je akkam dubbate dhiiromma. Kazaalika jechuun akkasumatti je akkuma nabiyyoota dursan irratti wahii goone sanitti jechuudha. Kazaalika kana eeysatti haa deebifnu. Misla zaalika al-ihyaa alladhii awhaynaa ilaa saa'iril anbiyaa jechuma. Akkuma gara nabiyyoota siin duraatti wahii goone yuuhii ilayka jechuun rabbiin gara keetittis beeksisa godha. Kazaalikaan kun takka ismaal jaan haamiim jechuun kun haamiim Siin Qaafiin kun nabiyyoota durirrattis bu'ee jira jechuu jaan. Kazaalika jechuun akkasumatti akkuma nabiyyoota durirratti haamiim buusee jiru warri juus jira jechuudha bakka. Yuuhii ilayka rabbiin gara keetitti beeksisa godha. Wa ila alladhiina min qablika gara siin duraattis gara warra siin duraattis akkasumatti kunoo beeksisa godha jechuudha bakka kun. Kuni aadaa rabbiiti hujiisaati. Allahul Aziizul Hakiimu rabbiin al-Aziizu injifataan ogeessatee sun akkasitti kunoo beeksisa godha. Gara keetii fi gara warra siin duraattis akkasitti beeksisa godhaadha bakka kun dandeettii isaati. Jabeenya isaatiin kan hojjeta ogummaa isaatiin mas nama fedhee ergata nama immoo erguu tolu ergaa godhata malee nama hundaa miti rabbiini. Lahu jechuun rabbiif maafi samaawaati wa maafi ardii wanni samii torbanii fi dachee keessaa hundinuu tasaati uumaa isaati je. Wahuwa al-aliyyul aziimu jechuun inni ol aanaadha. Siftisaa waa hundaa oli sifa makluuqaatii wajji takkaa miti jechuudha. Al-aziimu guddaadha inni zaata isaa keessatti wanni isaan qixaata kan jirtuudha immoo. Dhiyoo guddina keessatti hanqamta akka gayaa jettee qalbii keessan oofin jechuudha. Takka wanni isaan qixaan jirtu guddaa inni dhiyoo dachiif samii sana ni gaama wanni jiru takka keessa dhufuun qabduudha amma. Makluuqaa wajji waliin fakkaatu zaata isaatii fi sifa isaa keessatti waliin fakkaatu ati hin barbaadin. Kazaalikaan sadarkaan waan kanaa guddoo ta'uu nu garsiisuuf amma kun waan fagoote jettis ta'a. Kazaalika jechuun akkuma jara duritti waahii godhe san yoo jennu duri gaafsun waan amma dura hojjetame fagoodha. Fageenyi kun fageenya zaahiraan mul'atamuu fi fageenya yaadaan beekamuudha amma kun. Akkasimi kazaalikaa yoo asuma deebi akkuma zaalikal kitaabu jiru quraanuma kana baane zaalikal kitaabu jaa. Zaalikaan ismal ishaaraan baciidi maaliif kanaan jaa yoo jenne ishaaratan ilaa uluwi martabati sadarkaan waan kanaa guddoo ta'u. Quraanni kun sadarkaan isaa asuma nu birallee jiraatu sadarkaan isaa guddoo ta'utti akeekuuf jechuudha. Isaan akkana jedhan jaalala namni tokko fakkeenyaaf nama tokko yoo guddisuu fedhe namumas bira taa'u bari isaan akkana jedhanii. Kana jechuun fagoon jiru asuma jiraatee sadarkaa isaanii guddina agarsiisu jira. Takaadu samaawaatu samiin torbanni dhiyaatti yatafaxarna jechuun babbaqaquu dhiyaatti je. Min fawqihinna wal gubbaa jechuudha. Mala samiin wal gubbaa jirti. Wal gubbaadhaa babbaqaquu dhiyaatti. Wal malaayikatu jechuun malaayikonni ni si'a. Maaliif jecha dhiiroo samiin maaliif babbaqaquu dhiyaatti mee? Rabbiin ilmoo qaba jechuu sanirraa jechuudha. Rabbitti shariikaa ilmi namaa hojjechuu kanarraa akkamitti ilmi namaa waan akkanaa hojjeta jettu. Anda'uu lirrahmaani waladaa jaabar bakka biraatti rabbiif ilma moggaasuu ilma namaa kanaaf jecha sanummaan tunuu babbaqaquu dhiyaatti je wal gubbaa. Samiin jajjabduun tun wanni tun isii birattillee fudhataman qabaattuu dhabdee jechuu. Sodaa waan kanaa wa ilmi namaa waadatti balleessee jechuudha magaa. Wal malaayikatu malaayikonni yusabbixuuna rabbini qulqulleessan bihamdi rabbiin rabbi isaanii faarsuudhaan wajjiin wayastaghfiruuna jechuun araaramanii gaafatan liman fil ardii namoota dachee keessaa kanaaf yaa kaafirtoota illee lakki muumintoota baana ayata biraarraa beeynammaa. Inna Allah rabbiin wal ghafuurur rahiim nama araaramaa nama araamata godhaadha. والذين اتخذوا قروا ورقرة سن من دون ربي قدت
أولياء جتون جاللو قدتني قبرا سن الله حفيظ عليهم ربي لساني ذاتي تكسادة هجي ثاني سنقبك أبا دقتيتي جتشوف ديما وما أنت عليهم بوكيل أتمو إثاني اتقافة ما متيشورا وما أنت يجون أتنتاني عليهم يجون إثاني رتي بوكيل اتقافة ما أنتاني جي responsibility ثاني حق أبو سيمتي ما جلتن إثان كنو دو أتخيثي يرتوك متكنا جانسين جنو أنا خدت كتاتا مسيمتي تميمي جيت وكذلك يجونكم مميمني خنتي أوحينا إليك أغرخيتي تبيتي تقوني قرآن عربيا جتون دب فما فانا رباخنا لتنذر جتون أكثر داشفتوف القرى جتون هذا من درسا جتون هذا أيوة القرى جتون هذا بيجاسا جتورا أملا الإثين سمسين تريدا سدير القرى تجامت مكة جان تنيفو دجما خيساو بكي ولكان هنطرتي يوخي ورطو لفا جتورا مكة وانجو تأخيخ ما القرى وايشين كتن ديسي ودون تاين أثيريشين ديمي كراليتا مدليسي خيسا ديمي غمانا جيرتي چورا لتنزير يچون أكا صداچستوف القرى هذا بياسا ومن حولا يچون نموتا مدي سيبتي أركم اللي جيچورا نموتا بيوتا بوكي تيجيرو جيچون أما بيوتا ما الدنيا رجيران جيچو مكا قفو دون تاين ها قرآن نخون تفيف خان إرقام عليه الصلاة والسلام اتي إرقامي ورمكاتي في ومن حولا بكا حولي ومجا من كطرف دچيتي ديمي وتنذريتون كصداچفتو في يوم الجمع قيا والقي قدا سنجيشورا صبصبا قدا رفواتا وسن أكصداچفتو في لا ريب فيه شكي ننجرو قيا سنكيشتي ممي ننجرو فريق في الجنة قرين تكا جنة خيجة توتيتي وفريق في الصغير قرين تكمو ibidda keessa ta'uu teessije sa'iir jechuun ibidda qabsiifamaa teessan hayaroo takkalleen dhaamne sa'iir jechuudhaan daranuu hammeenya isaa nutti himi rabbiya walaw shaa Allahu garuu moo rabbiin odoo fedhe laja'alahum jechuun ummata addunyaarra jiru kana ni godha ummata waahidatan jechuun ummatuma takka godha je tun immoo hikmaa isaan gaxxamtu jechuudha ummata takka deebisuuf yoo fedhe kaafira godha yoo fedhe immoo kuma jirutti muslimtoota godhaaf deemaa beekte kun immoo hikmaa isaan gaxxamtu jechuudha duraanuu jannataa fi azaaba uumee jira san ta'uun maal ta'uu qaba de ummanni kun wal dhabuu qaba bakka walizaalika khalaqahum je walaa yazaaluuna mukhtalifiina jebar wal dhaboo ta'uurraan deemuu namoonni addunyaarra jiranii walizaalika khalaqahum bakka waluma dhaba kanaafuu uume je saniifuu yoo kun hin jiraatin azaabninis gaa naman harkattu jechuudha eeywa azaabninis wal dhaba kana keessa waa eeggatti حاول أبني ولكن يدخل قروم ربي نكا من يشاء نما فدي في رحمته رحمة ساخيسا نكا والظالمون ورّي لبوساني ميد أن كفري وجتشون دلي باجي سودا ور لبوساني ميد أنسان ما لو مثاني فنتاني من ولي كيسا في ولا نصير تمساني ثاني فنتاني نبرا ديگر ستكون أركتان جتشو وكا فعذاب درابا سنجر أم اتخذوه جتشون sani godhatanii jarri kun gaafii lolaati jechuudha min duuni rabbii gaditti awliyaa jechuun jaalalloo godhatanii gabbaraniisa wanta biraata gabbaran tana baaneeti bar fallaahu rabbiin huwal waliyyu jechuun isumaati tutiisaadha isuma jaalalloon sirriidhaa ta godhatamuu qabdu malee isaa gaditti wanni jaalatanii gabbaran jiraachuun qabdu jechuudha fallaahu rabbiin huwal waliyyu isumaatu tiksaadha wa huwa yuhyil mawtaaye إسماتي تجراج سوتا الموتى ورد أمخنا إساكاسا وهو على كل شيء قدير إني وهن درتو دنديادا وما اختلفتم فيه وان كيسا والأبدا من شيء جتشون وهن دراجتشو مغا وايدين الرا الدنيا راتا خيسا والأبدا فحكموا إلى الله جتشون مرتين إساقر وربي الدبيا قرآن في حديث خيسا لالا جتشو وكاسك دبيا وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول جاء تبرا خيستي مرتين سهر كربي جير خنا جيتشون كوفي خنو قرآن نو خيس جيرا إرقامي خنو إرقاماني في عليه الصلاة والسلام هي حديث لسان نو خيس جيرا أسد ديبي آجي ذلكم الله إني خنا هندك أبو خن الله بر ربي جيتشون ربي خي إنني عليه توكلت جيتشون اسمرتي إركد وإليه أنيب غرو ميساتين ديبي ملي إسديسي
abbaaf fedhe tokko jalan deemu jechuudha. Saniifuu waan biraa takkallee gabbaruu jee warruma isa qofa gabbaruu rabbi nu haa godhu.